isinii tolchaa jirtanii qulqullina hin gattu. Fuula koo irratti badhee maal fuula kee hin qabatamu. Hudduun hooqachaa isinii safaraa jirtan. Ilmaan minnii wanii. Wah! Bimaan barbaadde olii ijoolleen takka takka. Kan guddina namaa hin jaalannetu meeldara deemee waan bana. Harkaan asii safaraa jira seetee maan kan akkasii safaru agartu argaa hin jirtu. Bucii. Kaalamootaa guyyaa harkaniitillee mati. Eeyyaan lubbuu shiroof barbareedha. Shiroodha haadhooto. Daakuun xaafiitu siin jira bara daakuu xaafii barbaadda. Marqaa waan akka hancootee moo maalii wallaggaa. Comboo moo hancootee yemmuu hancootee warra gichuu barbaadda shiroon. Eeyyaan lubbuu dhufe. Wah! Warra mana madaamii taa'u kanas mee gaamtii godhu jedha akkuma mana madaamii isaatti naqaa gatiin isaa bira 30 bichaa lubbu. Bira 30 ciggootee baata. Ookoo lubbuu jettaa gabaan tiichii hunduu 30 itti bicoon takka. Shiroon meeqa tiijii 30. Barbareen meeqa tiijii 30 jeen gaaf tokko. Majan ayi gabaan tiijii birri 30 qabaannan biluu maajikii meeqa tiijii 30 jeen. Tiijii bira birri 30 dhagnaan gabaan isii 30 wayitti. Heera to'atu wanti kan kee hunduu 30 maayii naan jette gaaf tokko. Gimmaasha 30 nan gurgura jee. 35 ta'e akka ta'een gurgura namni. Lakkoofsi kan koo saappii koo jala jira wannoo tiktookii jala laalladhu kan 19 umni 19 tina dubbisaa amma. Amiin Dubai jirtaa eeyyaan Dubaayin jira. Biyya Dubai jirtaa yoo itti agarsiisaa jiru. Itoophiyaan kan akkanaa qabdi mana akkanaa hin qabdi Itoophiyaa simmintoon akkana qabdi Itoophiyaa. Biyya agartanii mana akkanaa hin qabdi Itoophiyaa. Saako bakkeen an jirtu biyya ati agartanii mana isinii viidiyoo hojjedheeti. Biyya keessa hin dhufeeti agartanii baadiyyaa keessa. Re'ee baay'ee karaa gubbaa qorqorroo agartanii re'ee si jirtu kan naan gettan. Maaluma qaba yoo na dadhabsiisuu baattan maal isinii qaba? Asii garaan nama. Asii isin afaan na gogsitanii bishaanuu nuune afaan na goge. Eebiyaa namni heetooti hayyee namni heerumee fi heetooti hayyee namni fuudhan jiru eefanan deeme. Jaarsi koo nutti dabalaa jiraanaa nyaatu. Obsi garaa koo. Obsi yaa jaarsa koo obsi lubbuu. Waan ta'e shashaqqala eetan ufaa obsi bakka. Obsi gaa maalan googa natti dabalame. Obsi garaa koo hin boo'inaa bakka nun boo'u isinaan jaamanii natti hin boo'inaa gaa isi jettanii nan kadhattanii salaamata. Isin jettanii na wajjin boo'achuu sira duraanuu boo'uuf taatu moo? Obsi gaa lubbuu koo maal godhara jireenya Itoophiyaa addaan nama baafti. Jireenyi hamtuudha addaan nama baafti. Anuu nanuufaa obsi gaa nagaatti. Boo'inaan hin jettanii ol lakkaan boo'inaan jaa. Dabee hunduu xilaata keenya xazzala jiraayi. Jireenyi hamtuudha gargar nama baafti. Nan obsi gaa jaarsa koo nanuufaa nagaatti. Booy. Maaloo takka booyitii jinaan jette majanii yaa gooftaa koo sitti eesseen. Maala too bu'eedha xilaata dhiyaati. Maala waaqayyo maala siga obsi lubbuu tokksillee naa wayyaa eegattee tanallee naa wayya. Booyi maalootii jinaan jette. Obsi garaa koo maalan godhaa yaa jaarsa koo. Jireenyi hamtuudha biyyaa nama baafti. Birriin hojjedhallee fidhe gaana gaatti. Ammas deebiitanii fida gaa jaarti jenga. Yoo birriin jiraattee walitti ijaarti. Birriin jiraachuu baannaan gargar nama baafti. Anuu amma dhufa na obsi gaana atti baanan qoree beena. Qoree beena gaa. Algaa faadachaafti yaani jireenyi nama.
كل فايز ما تنتنس كل فايز نجي وانتي ولا تطلع إله يا ميزان الناس فراجي رص الريمتي قال عشان يفسر بقى وانا انت عجيب ورتني بيا جرت موتيجي ada tuh aku dan itu biar jadi temu tiji biar mana jadi dia sih itu bukan tuh orang keren anjir boy boy nih malu tiji itu malu aja tuh bangko deh mal ke sarga tamam jauh nih mangko terra nah om segabakan nufam pamati biris fit negai kananga amati Udufit ubane hindem nuadani amma gana wabsi nano jataani jasa gona wabsi no sinagate jirenyi amtura gargar nama bafti boy ingetan isla boy yetan inshallah boy اللي انتي دروها جانا الرقب دسا ووجدت شبابي في تلقى وجيني أنو أما نوفا دائما كيوليني جبانة الجنة يوسنو دبارتي جريني توبيا سمونا مرافتي نقلا كان جدو يا فاطمة مادو ودوكي أنقلتو أسومتي هافتا Silamana madami afatterafta Maroya fateto akamitti galta Hingalini lakki galte himmarata Fulli jijjirame maratu fakkaata Kalese onufu hunduna wallale Maltate atiji malo addambane Malifi dukkate akka handakkooti Nanje alal kuno ummanni martuwi hingali afate jireenyi hammaate jabaadhu hojjedhu obsiti afate nangala jayyee geeraasiti Itoophiyaa kootu nagarta waan sissi gootu fuulli sinu qaabibti Itoophiyaatti erdiinti badhe kunu gulantan minaalbaate yoo wakkii wayii ba'e namni jalaa kaata jee amma irdii fuularraan abdu gisee hunda irdii ba'eetan gadi ba'aayi waaqatu biyya bubbee qabdutti uume biyya labiittoon baakunuu hin ho'iti malee nagaa qabdi kana siifaan kutuufam joonnana bitadhu yaay tirfiidha wayyee Gäst askeppi ያለች ነው እሺ በል አላየኋትም እኮ ስትደውል ጎረኔ ያደማ ወራ ቢተታን ቆርቆ ወራ ማዘዝ የምትፈልጉ ብቻ ነው ከፈነ ቤታችሁ ወደ በርባደን ከፈነ ሸዋ ወለጋ ሐረርጌ በርበሬ ሽሮ ቪታሚን ፉርዲና ከነ ማለ ያለፋ ከተን እንደልተ አበዳ ሽርባ ከተን ያ ረቢ ፏትና ባስ ገና ረጋሉ ቡክኖ በረከኝ አይ ፎቶ ካሱን ገና ደንካ መንገኝ ጋር በከገዲ ባሳ ሰኒ ገደም ባሳ ያጥኖ ናጀባቱ ስለቤለ ደበረ ስለስበተ ከንጀለ ማሳዲቲ ስለመተ ገጠጋሲ ዛሬ ልቡዬ ጥኖ አከነቱ አከነ የነ ፎቶ መጣስነ ኢንሻአላህ በከሰን እንገኝ ፈጭጋ ሙደሚና ጋይትሽ ማሙደም ተይረ ማሙደም ቱረ ጋይስ ሳልደርስ ነው እንደ መድኃኒዓለ ትንሽ ከፍ ትበል ትንሽ ለኮስቱ ከበረ ሳር አያያችሁ አትሚያት ነው ይበሰገሪ አይሚያት ወፍ እሺ ነጉማቴ ጋሩ
Attini yaadana makuma tokko ta'uuf ta'a. Chaarjaan jira lubbuu chaarjaa. Chaarjaan jira warri barbaadan na dubbisaa. Shiroo seenaa abbaa abdaan Itoophiyaa. Tirfii qote isinii tafarame. Waa kun ajajachuu warri barbaadan qofa. Tuwatu nama taatu ati silaayi kuli. Yoon akka ta'e fiintarii malee dhufe yeroo didoo jettaniiti poost na gootanii kan duraanii fa'a. Amma ndeeffadhamaa caccabina Itoophiyaa san inshaallah. Keeruma kiyaafu. Mayoole fixee siima lamta. Bakka. Shiroo mixxii shiroo bittin maalitti tun harki kee maalidha? Chukka dubu deebisee si bolloka. Asirratti immoo minni buloo kan godhaa qoy. Besi immoo ziftii. Abdaariin biyya tanaa muuziyaa gootu dunyaa tanarraa muuyit ta'e. Ilmoo shamaa kuli. Lubbuu kaleessa dhufe qowaa sitti agarsiisa kun yookaan bittanii filaa sanuun bittanii maala sitti agarsiifna. Nu laala. Hin huqqatte eeganna kaasuu ta'anii waadhatoo jedhan huqqadhee. Edaa huqqina kiyyaa abbochee kan lubbuun tiyaas ganda deebti laala kun akkaa isoo barbaaddan. Argitanii? Ishii lubbuu tiyya. Fooliin jaarsa keessirraa fagaatiin. Argitanii? Habiibtiitu qaaman na bira geessee Dubaay na nyenee fiqir. Odoo na bira geessee giiftii tiyya eeganna kaasaniin. Edaa huqqina abbochee hudduun narraa umtee akka eeganna kaasaa jiran edaa quban qabdu ati. Mee giiftii too warningii baraasittaa kennu. Koppiliik naa godhaa kun hubannoo shiroo manatti agarsiiftettee warningii natti kennite. Koppiliik naa godhaame sila shiroo sitti birqiidhamu tiktokii. Koppiliik naa godhaa biddeena keetta shaana quuftaati tiktokiini. Koppiliik naa godhaa eeyyan harki koo waacitu. Dafaa na dubbisaa amma waasaappiin koo laal kan 19 tiktokii koo jala jira. Na dubbisaa waasaappiidhaan warri shiroo barbaadan. Warri masqalaa wannoodhaa fi masqalaaf barbaadan na dubbisaa. Biddeena warri barbaadan shiroo warri barbaadan jaarsi kee qota gaagifti midhaan kan darbanne san eenyuun waa galchuuf biyya waan baajjannu akka jirru garatti waa baay'eenis naa dafaatii seenaa uffata isin barbaadan uffata akka isin barbaadatan cik godhee isinii fide waan isin barbaadan hunda isinii fidee tan dhufe. Zanaa jaa isinumti bichaa. Ishii ummata fiqirii. Kana mana madaamii teessaniit ankatkatanii galatoomaa geetaa harki koo waacitu ishii Kiristoosin my love. Isinuma yaadee dhufe geetaa. Takka immoo maa deebite hinduullee daddeeban jenne ayidiin koo ispaardiin alaa ta'uu ree dura kitaawwan. Ana nyaatu yaa daa'ima ta'u gaafa anaaf siif ana kenne rabbi si jajjarse hudduun daatillee gadi taa'ini. Akkuma taatu taa'iif gadi bahi godhee koo Itoophiyaa sanitti gadi rakkachuun asitti rakkachuun wayya jeetuma si fide. Ana sareen nyaatte nama kuma tokkoon na laalaa jira barri na qurxe namni biyya duraan na barbaadai. Edaa ulfaa'e. Waan ta'e akka ilmoo namaa san ta'ee tan dhufe lubbuu akka biitti taatu san ta'ee tan dhufe. Ta'ee tan dhufe yaa lubbuu xanasa ta'ee tan dhufe. Xanasa seetan imaaraatitti itti hunkuruu dhufe. Itoophiyaatti xanasa seetan imaaraatitti itti hunkuruu dhufe. Warri imaaraatitti itti hunkurachuu barbaadan na dubbisaa. Wayyee lubbuu. Itoophiyaatti xanasa seetan biqila itti naqeetan Dubaayitti immoo itti guutuu dhufe. Rakkoo qabaa Oromoo koo? Rakkoo qabaa? Warri duraanii daa'ima keessaniif ulfateessan poosti gootan amma gaa. Diimokiraasii dheeroo walqixxuma iyyuu hin qabu.